Haasawaa Oromiyaa fi dhaloota ifa boru. Oromiyaa beektu akkana nuun jette. An hundaan badhaatu ormiin talagaa harka koorraa nyaatu. Iyyee yoo wawwaaddu eenyuu naannoo waatu kun qaanii nuun taatu. Ifa boru eessa jirtu sabaa? Otoo siin jirtanii dameen muka kootii bututee caccabaa eessa jirtu sabaa nuun jennaan nus akkana jenneen. Kunoo addana jirra du'a taati malee bada taati malee waraqaa waadaa kee akkamiin ciccirra mudhii keenya dhannee nu qaxaleewwan kee kunoo addana jirra seenaa kee jijjiirra. Ifa boruu jettee erga nuuf moggaafte eeyyeen ifa boruu. Ifti boruu dhaloota ajaa'ibaa kan ija mararu. Kaayyoo borii isaatii qalamaan sararu abjuu guddaa baatee fagootti abbalu milkaa'ina boriif abdiidhaan imalu. Dhaloonni ifa boruu ka yaadni isaa bal'aa garaa qabu dharraa. Biyya saafaa turu kan Afrikaa maraa. Dhaloonni ifa boruu jabaa yaadaan gootaa abbaa marii abbaa tooftaa burqaa carii tuuta beektotaa. Dhaloonni ifa boruu dhugaa goota. Oromiyaa harmee kiyya harmee keenya maa shakkita akkamittiin waadaa kan kee lafa keenya. Nu otoo lubbuun jirru bututtee hin caccabdu. Lafa kee lalisaa facaaftee galfan dhabdu muchi saawwa keetii dachaasiif mirgisa aannan unan dhabdu. Nu jirra sii jirra qaxaleen yaadaan guddoo diinaan kenninu iddoo. Wallaalummaa haxoofnaa beekumsa sitti oofnaa doofummaa luka dhoofna dhaabanneetitti shoofna. Burqaa kee carii nadhii eebba keetti nu naqi nummoo garraasi keenya akkuma kaayyoo keenya aadaa kee babal'isnee addunyaa gubbaa keenya. Milkaa'ina dhandhamnee humaanuu sin hir'isnu diinagdeen sin kuffisnu dhugaa kee sin yarsinu jabinaaf cimina kee suggurree hin dhoksinu. Biyyoota guddataniin qixa caalaa si keenya adaraa nu eebbisii atis yaa harmee keenyaa jenneetti mannee jennaan silaa eebba harkaan dhumu akkanaan nu eebbistee yaada ishees nuuf mirgiste. Edaa dhalee nan qaba ka yaada jajjabaa sichi koo guddinaa eenyuun na qaqqabaa? Qalbii qulqulluudhaan rabbiin sinii kadhaa ameen jedhaa fudhaa. Gaarii fi gaarummaa isaa rabbi sinii haa roobsu amajaajii keessanitti dhukkuba haa cobsu. Milkaa'aa milkii horaa akkuma ammaa keessanii mararaa hunda coraa. Egaa dhaloota koo carraa lama qabdanii yookiin kana dhaga'u. Warra waadaa kee nyaatee abdii kee mancaasu dhaabeen kunuunsaatti firii dafqa keetii hurgufee harcaasu. Warra burqaa gogsee xurii xuriin miiccu. Warra odaa jigsee qoraattii biqilchu yookiin immoo warra hojiin milkaa'ee iddoo guddaa jiru kalaqaan badha'ee addunyaa jijjiiru. Warra ofirra darbee biyya isaaf dhaabbatu firii dafqa isaatii harka isaan hojjetee afaaniin cuffatu beekii filadhatu. Milkaa'ina taanaan galmi kan kee dura milkiin kee toliin kee barnootuma bira. Warreen milkaa'anii qaqqabaniif hurrii jalqabbii isaaniitiif barnoota bu'urrii. Hin dogoggoriinii wanna tokkoon lama si'a 5 hojjedhuu milkaa'e 50. Gufuu bakka tokkoon 9 kufuun fafa inni beeku bukkeetti irraa goree malaan irraa hafa. Inni tokko 9 darbatamee si'a 9 kufee du'ee rommee rafaa. Inni tokko immoo 9 rukutamee si'a 10 kufee 12 ka'ee dandamatee hafa. Oborroon bahan malee meettaa naanno'an malee hundee bunaan argani. Birrii birrisan malee okolee gogsan malee hayyuu gofatan malee beekaa gunatan malee hunda takkaan arganii jedhanini. Egaa dhaloota koo Oromiyaan akkana isiniin jette kaayyoon keenya milkaa'ina rabbiin yeroo hundaa nu cina horaa bulaa deemana. Walaloo barreessuu kanan jalqabe dhugaa dubbachuuf erga mana barnootaa bultii addaa argannee seenneeti. Karaa kana baay'ee dandeettii keenyatti akka cimnu baay'ee nu tumsu gumiileen adda addaa jiru achi keessatti ni hirmaanna. Walaloo kana gara aartii Oromootiin guddisuu waan hin barbaaduuf gara fuulduraatti yoo fedha Waaqayyoo ta'e irratti hojjechuuf kaayyoo nan qaba galmaanis nan gaha.